Yoo yaa jennee irra kabajamtoota daawwattoota keenya kun marii odaa DW dha. Marii odaa DW akkuma beekamu dhimmoota haaraa wayitaawaa ta'e akkasumas oolmaa Oromiyaa keessa guuree isin biraan ga'uun kan beekamudha. Guyyaadhaas odeeffannoo garaagaraa qabannee isin biraan ga'uuf as istiidiyoo keenyatti argamnee jirra. Akkuma beekamu odeeffannoo guyyaadhaa kan isin biraan geessuun aan mariisaa Kaalid Abdulfattaa fi akkasumas waayiloota kiyyaa fi hiriyoota kiyya Abboomaa Qaasoo fi Biniyaam Gaaddisaa waliin taane odeeffannoo guyyaadhaa kan isin biraan geessinu ta'a. Akkuma beekamu guyyaadhaa odeeffannoo oolmaa Oromiyaa daawwattoonni nu bilbiluudhaan maal akka nuun jedhanii fi ergaa akkamii akka nu dhaaman isin biraan kan geessinu ta'a. Itti aanuudhaan barbaachisummaa mootummaa ce'umsaa maal fakkaata kan jedhu irratti marii gabaabduu kan taasisnu ta'a. Hamma xumuratti nu faana bu'aan affeerraa keenya ta'a. Egaa gamanumaan baga nagaa dhuftan jecha kara marii keenyatti haaseenu akkuma beekamu daawwattoota keenya biraan oolmaa Oromiyaa eegaggeessineen booda kan marii keenyatti seennu ta'a. Guyyaadhaas daawwattoonni keenya iddoo garaagaraa irraa bilbiluudhaan odeeffannoo garaagaraa nu biraan gahanii jiranii kanumaa wal qabsiisnee mee guyyaadhaa daawwattoonni keenya yaada akkamii ergaa akkamii nu biraan gahanii Biniyaam sirraa eegaluuti keessattuu daawwattoonni keenya hundeeffama mootummaa ce'umsaa irratti jira godinoota aanotaa fi baadiyoota garaagaraa irratti qeerroo fi qarreen hubannoo uummataaf akka kennaaranidha odeeffannoo nu biraa ga'u kanarrattis mootummaa ce'umsaa hundeeffamuu irratti uummanni siyaayinaan akka irratti hirmaatee hubannoo akka walii kennaaran daawwattoonni keenya yaada nu biraan gahaa jiranii mee kanumaan ilaalchisiiti mee odeeffannoo si bira jiru daawwattoota keenya biraan eegaggeessee booda marii itti aanutti kan seenu ta'a itti fufi. Galatoomii Kaalid gara marii keenyaatti deemuuf sa'aatii keenya fixuurra odeeffannoo jiru gaggabaabsinee akaasnu ni jalqaba. Magaalaa Naqqamteerraa kan nuuf bilbilanii gama kooti kan dhabu keegee magaalaa Naqqamteerraa bilbilanii mootummaan kun mootummaan yeroo ammaa keessattuu muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed mootummaan kanaan dura jechuudha. Guyyaa kaleessaa mana maree bakka bu'oota uummataaf yaada tokko kaasanii ture homaan awwaanisna ida'amuu ibsa wanti jedhu kun ammas uummata keessa galee dheekkamsa guddaa kan inni kaasaa jiru kun uummata irratti qoosuu akka ta'e uummatni kanarra kan ka'e baay'ee booji'ama yookaan keessisaa miidhamaa akka jiru mootummaan kun dhuguma mootummaa miti akkuma nuni jechaa turre akkuma kanaan dura jedhamaa ture mootummaa yeroo isaa xumuree jirudha mootummaa jedhamuu hin dandeenye waan ta'eef dhuguma akkas waan ta'eef mootummaan kun uummata irratti taphachaa jira uummata irratti wanta biraa haasa'aa jira kan isaan jechaa jiran keessattuu guyyaa sanbata darbee naannoo sa'a 8 irratti naannoo tokkotti humna waraana mootummaatiin namni tokko lubbuun isaa darbee ture kanumarraa kan ka'uun magaalaa Naqqamtee keessatti jechuudha keessattuu uummanni naannoo sana jiraatu baay'een isaanii booji'amanii kan isaan jiran keessaanii baay'ee boora'eeru namni du'e kanaafis baay'ee gaddaniitu kan jiru keessattuu humni waraanaa tarkaanfii akkasii fudhachuunsaa maal agarsiisa kan jedhu irratti uummanni baay'ee sodaachaa keessaa booji'amaa kan hin ture kanuma wal qabate guyyaa kaleessaas akkasuma guyyaa har'aa wal qabate suuqiilee bakka gurgurtaa tokkollee haa cufamu jedhanii uummata tasgabbeessuuf haa ta'u keessattuu itti dabalanii burjaajessuuf haa ta'u tarkaanfii akkasii fudhatanii uummata sodaa hin jirre keessa kan isaan galchaa jiran inni kan biraan godina Harargee irraa nu bilbilaniitu gaara mul'ataa bakka jedhamu irraa bilbilanii turanii naannoo keenya irratti kan jiru qonnaan bulaan daldalaan barsiisaan barataan waan hundumtu hawaasni hundumtu mootummaa ce'umsaa naannoo Oromiyaa keessatti hundaa'uuf qophaa'u jiru kanarratti hundi keenya qophii taanee kan jiru qophii keenya xumurree jirra kan isaan jedhanii kaasan gama biraatiin godinuma Harargee kana keessa bakka adda addaatti hojjettoonni kaadiroonni mootummaa kanaa fi humni waraanaa naannoo Oromiyaa waliin ta'uun naannoo keessa deemanii ammas qarshii akka isaan sassaabaa jiran kan isaan nu kaasanii bakka tokkotti naannoo qarshii 200 naannoo tokkotti naannoo qarshii 500 kan isaan nurraa sassaabaa jiran kanaaf uummanni baay'ee burjaaja'aa jira saamamaa jira sagalee keenya uummata biraan nu ga'a kan isaan nuun jedhanii Kaalid. Ayyee Bini galatoomii gamanumaan daawwattoota keenya odeeffannoo haqa ta'e nu biraan ga'uu isaaniiti guddaa galatoomaa isaan jenna abboomaa kara kan keetitti haaca'u akkuma beekamu jiraattonni godinoota aanota garaagaraa irraa bilbiluudhaan yaada isaanii nu biraan gahaa jiranii akkasumas ergas nu biraan gahaa jiranii akkuma Biniyaam oolmaa yookaan daawwattootni isaa biraan bilbilanii yaada isaa gumaachan daawwattoota keenya biraan gaheeti jira mee guyyaadhaas bira ka jiru daawwattoota keenya biraan gahe. Tole galatoomii jedhaati akkuma beekamu daawwattoonni kan kutaalee garaagaraa irraa bilbiluudhaan odeeffannoo haarawaa fi waqtaawaa nu biraan gahaa turuu isaanis kan yaadatamudha. Kan wajjin qabsiisee ammas daawwattoonni keenya gara godina Arsii lixaa magaalaa Hasaasaa
faarraa nu bilbiluudhaan yeroo ammaa kana haalli jiru yaaddisaa akka ta'edha kan kaasan keessumaayyuu nageenyi waaraan ta'e akka hin jirree fi namoonni baay'atanii deemuu wajjin wal qabatee sodaa keessa akka jiranidha ammas daawwattoonni keenya kan kaasanii kun baay'ee guddaa akka ta'ee fi baay'ee sodaachisaa akka ta'edha kan kaasamaatti jiru jechuudha. Kan wajjin wal qabsiisee godina Baalees yoo deemte gara godina Baalee keessattis rakkoon kun akka jirudha keessumaayyuu dargaggeeyyiin baay'een yookiin qaamni baay'een yeroo tokko walgaanii deemuudhaaf sodaa keessa akka jiranii fi rakkoo keessa akka jiranidha daawwattoonni keenya kan kaasan. Akkasumas as godina addaa Oromiyaadha Kamisee keessatti soo fudhatte humni hidhatee jiru achi keessa kan socho'u uummata nagaa irratti tarkaanfii adda addaa fudhataa akka jiru kaasanii jiranii jechuudha. Kanuma wajjin wal qabsiisee si kaasuudhaaf hoomaan hawaannisaa Keeniyaadhaanis as seenee uummata miidhaa akka jiru yookiin akka eegalaa jiru daawwattoonni keenya naannoo sanis naannoo gara Mooyyalee irraa bilbiluudhaan odeeffannoo kanaaf murni aangoorra jiru kun amma kan itti yaadee osoo babal'atee uummata bira hin gahin osoo babal'atee hawaasa bira deemeetti dhiibbaan geessin soolasheen furmaata isaa barbaadu akka qaban daawwattoonni keenya kan kaasan jechuudha. Kanuma wajjin wal qabsiisee si kaasuudhaaf qaamoleen miidhamanii jiran hawaasni asiin dura miidhamanii jiran keessumaayyuu godinoota shawaa keessa wal qabatee jechuudha. Bakki hoomaan hawaannisaa seenee kana wajjin wal qabatee rakkoon akka deemaa jiruu fi furmaata hatattamaa akka barbaadan daawwattoonni kan kaasanii jiranii qaamni aangoorra jiru ololaan haasa'uu qofa osoo hin taane furmaata akka kaasuu qabu kan kaasanii qabxii keessa salmuffatu. Hayyee galatoomii yaada bal'aa kaastee gamanummaan oolmaan Oromiyaa haala kana fakkaatuun egaa daawwattoonni keenya yaada isaanii wal fakkaata irra caalaan fakkeenyaa fi akkuma Biiniyaam kaasee godina Harargee Naqamteerraa kan bilbilan isaan tokko lama osoo hin ta'in akkuma baay'ina qaban gamanummaan kan hubachiisnu ta'a. Garuu yaanni wal fakkaataadha hunda biraatii kaka'u keessattuu hundeeffama mootummaa ce'umsaa irratti akka uummanni hubannoo walii kennaaruudha wanta jajjabeeffamuu qabuudha. Kunis godinootaa fi aanota biraa irratti illee akka baratamuudha dhaamsa kan biraan gaanii. Kana malees jiraattonni nu bilbiluudhaan yeroo ammaa kana akkuma beekamu paartiin biltsiginnaa maallaqa kennuudhaan akkasumas tishartii dirqiidhaan uffachiisuudhaan dargaggeessa qeerroo fi qarree sobuudhaan tattaaffii hiriira sobaa fa'aa akka isaan bahan haalli gochisiisaatu hin jirti. Kanumaan wal qabatee garuu adeemsi amma godhamaa jiru kun uummanni fedhii isaatiin osoo hin ta'in inni tokko ka maallaqa barbaadeeti inni tokko akkasuma oolmaa isaatti bareechifachuudhaaf adeemsa akka godhamuudha hubannoo daawwattoonni keenya kan biraan gaanii. Kana malees yeroo ammaa kana qeerroo fi qarree basaasuudhaan mana hidhaatti akkasumas tarkaanfii garaagaraa warroota itti fudhataa jiran keessattuu Oromoo ta'anii Oromoo irratti tarkaanfii fudhataa jiran boru eessa akka dhaqanis jaraafis gaafii akka ta'u kam gamanumaan daawwattoonni keenya uummata waliin akka ta'anii uummata isaanii irratti gargalanii uummata isaanii akka nyaanni ergaa nu dabarsaa jedhanii jiranii. Egaa gamanumaan kana yoo dhageeffatan kan hojiirra oolchan jennee abdanna. Mee marii keenya guyyaadhaatti taasisnu akkuma beekamu mootummaa ce'umsaa hundeessuu irratti akkuma beekamu biyyoota addunyaa garaagaraa fakkeenyaa fi ibsa garaagaraa akka bahaa jiru kan beeknudha. Akkasumas daawwattoota keenya biraan kan gahaa jirrudha. Keessattuu miseensota ABO koonyaa biyyoota garaagaraa kan akka magaalaa Kaayiroo akkasumas Atlaantaa biyyoota garaagaraa keessatti Ameerikaa kibbaa garaagaraa keessatti yaanni isaanii as burqisiisaa jiran keessattuu hundeeffama mootummaa ce'umsaa walii wal qabatee uummanni yeroo ammaa kana Oromiyaan tasgabbooftee Itoophiyaanis tasgabbooftee haala nagaa fi nagaa waaraa ta'e argamuudhaaf dirqama mootummaan ce'umsaa akka hundeeffamuudha kan akeekkachiisaa jiranii. Mee kanumaan wal qabsiisnee hubannoon guyyaadhaa mee barbaachisummaa mootummaa ce'umsaa hundeessuu irratti bu'aan isaas maalinni barbaachisummaan isaas maalinni warroonni kanarratti qooda fudhatan uummata irraa kaasee qaamolee beektota hayyoota irraa kaasee mee isaan qooda maalii irratti fudhachuu qabanii akkasumas barbaachisummaa isaa irratti mee waan xinnoo haasofnu Biiniyaam mee sirraa eegala mee barbaachisummaa isaa hammoo irratti mari'annu mee itti fufi kanarratti yaada kan kennu gumachi. Galatoomii Khalid inni kun dhimma wanta salphaatti haasamu kan wanta akka salphaatti sa'aatii qabnu keessatti xumuramu osoo hin taane inni mootummaa ce'umsaa biyyoolessaa akka Oromiyaatti akka biyyaattis kan barbaachisudha. Obviously garuu akka Oromiyaatti inni mootummaa ce'umsaa kun dhimma ijoo yeroo ammaa Oromiyaa keessatti dirqama ta'uu fi ta'uu qabudha. Maaliif tokkoffaa Oromiyaan tasgabbooftee akka naannoottis ta'e uummanni tasgabbaa'ee gara misoomaatti gara diinagdeetti gara hojii isaatti akka deebi'u. Inni kan biraan haalli jiruuf jireenya naannoo sana keessa jiru guutumaa guutuutti nagaa akka qabaatuuf mootummaan ce'umsaa barbaachisaadha. Mootummaan ce'umsaa maaliif barbaachise kan inni jedhuuf inni jalqabaan mootummaan amma aangoorra jiru mootummaan bilxiginnaa hundeeffamu mootummaa yeroon isaa dhumate mootummaa humnaan qofa aangoorra jiru kun kan inni itti gaafatamummaan isaa hanga onkoloolessa 5 qofaatti. Onkoloolessa 5 booda mootummaan haaraa hundaa'ee bakka bu'oonni uummataan filataman hundaa'anii gara mana marii galanii kan isaan hojii isaanii itti galan ture. Garuu mootummaan kun mootummaa akkuma islaan jiru
abbaa irree waan ta'eef humnaan kan inni itti fufaatii jiru yeroo isaatti dhiibaa kan inni jiru. Kanaaf yeroo kana akkamitti haa ceenu haga mootummaan uummataan filamu hundaa'utti akkamitti haa ceenu kan jiruuf mootummaan ce'umsaa dirqama barbaachisa ta'a jechuudha. Maaliif akkuma sila kaasee naannoonis ta'ee akka biyyaattis nagaa qabaachuuf gara misoomaatti barnootaatti gara diinagdeetti daldalatti deemuuf illee bakka hundumaatti nagaan barbaachisaadha. Nagaan akka jiraatuuf immoo jalqaba mootummaan jalqabarraa kaasee humni mootummaa humni nageenya mootummaa uummata tasgabbeessuun uummata gara nageenya qabuutti oofuun kan isaan bulchuu qaban ture. Garuu akkuma sila kaasee yeroon isaanii waan uumateef haala akkamiin bulchuu akka danda'an hin beekani. Lammaffaa uummataan hin filatamne uummatallee bakka bu'uu hin danda'an yaada uummataallee bakka bu'anii nama biraaf yookaan biyya biraa wajjin negotiate gochuullee hin danda'ani. Kanaaf mootummaan ce'umsaa kan inni barbaachisu haga filannoon seera qabeessi biyya kana keessatti yookaan naannoo sana keessatti gaggeeffamutti akka mootummaa imaanaa fudhatee bulchuu kana keessatti qaamoleen hedduun kan isaan hirmaatanii paartileen siyaasaa jiru, qaamoleen siivikii ni jiraatu, abbootiin gadaa, qaamolee hedduudha uummatallee dabalatee kan inni hirmaachisu. Mootummaan ce'umsaa kun immoo haga kamitti tura kan jedhuuf mootummaan ce'umsaa kun haga filannoon seera qabeessa sagaleen uummataa karaa diimokiraatawaa bilisaa fi haqa qabeessa ta'e gaggeeffamutti mootummaan kun hojiilee mootummaa caasaalee mootummaa keessa kan inni jiru akka imaanaatti fudhate. Maaliif hojiileen mootummaa keessa yookaan caasaa mootummaa keessa jiran guyyaa tokko fillee dhaabbachuun diinagdee irrattis akkasuma gama hundaanuu rakkoo fiduu waan danda'uuf wanta kana akka imaanaatti fudhate haga filannoon kun gaggeeffamutti kan deemsisuu danda'udha mootummaan kun jechuudha gabaabumatti. Ayyee galatoomii biinii yaada guddaa kaastee mee abbooma gama kan keetti taa'u akkuma beekamu hundeeffamuu mootummaa ce'umsaa irratti nutis daawwattoota keenyaaf yeroo baay'ee haasaa kanarratti haasaa akka gahaa jirru kan beekamudha. Mee kanumarratti ilaalchisiiti atis yaada kan kee mee daawwattoota keenyaa gumaachi. Tole galatoomii akkuma beekamu yaadni hundeeffamuu mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa Oromiyaadha. Paartii ABO'tiin kan jalqaba labsame. Sanirraa eegaleetiin paartii ABO'tiin haa labsamu iyyuu malee paartiileen kuuwwanis kan akka KFO faati akkuma ati jalqabarraa kaas dhaabbileen yookiin biyya alaa jiran hedduun isaanii deeggarsa taasisaa turan. Akkuma amma as biraa biin kaasee wanti kun maal barbaachisu yoo jenne tokko jalqaba yeroo ammaa kana biyyi kun nagaaf tasgabbiin akka itti fuftuuf Oromiyaan jirre deequmsaa taatee jirtu kun akka keessaa baatuuf mirgi lammiilee Oromiyaadha akka kabajamuuf hamma filannoon gahuutti mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa Oromiyaadha hundeessuun barbaachisaa akka ta'e kan kaafame. Kun waan fudhatama qabuu fi waan deeggaramu qabudha. Kana keessumaa yoo qaamni yeroo ammaa kana aangoorra jiru seera maleessa sila ta'eef hamma filannoon biyya kana yookiin lammiilee hundumaa qixate geggeeffamutti chaartaroota adda addaa fi qabxilee adda addaa baasaa mootummaan dhaabbatu. Yookiin qaamni dhaabbatu jiraachuu akka qabudha kan kaa'ame. Kanaaf barbaachisaadha jechuudha mootummaan ce'umsaa. Keessumaayyuu adeemsi yeroo ammaa kana mootummaan aangoorra jiru ittiin deemaa jiru kun tokko sirna abbaa irree duraa deebisuuf waan deemaa jiruuf sirna abbaa irree duraa sanii waan deemaa jiruuf fiigichi inni fiigaa jiru filannoo biyyaalessaa osoo paartilee ciccimoon yookiin hayyootiin ciccimoon hidhaa jiran osoo Oromiyaan tasgabbiin qabaatiin geggeessa jedhee maqaaf qofa filannoo itti deemuudhaaf waan rangodhaa jiruuf kun biyya kana gara fuulduraattis tasgabbii isii uumuu waan dandeenyeef jeequmsa guddaa waan fiduu danda'uuf barbaachisummaa isaa kanarraa ka'aa jechuudha. Kan wajjin wal qabsiisee qaamoleen baay'een deeggarsa agarsiisaa jiran. Paartii ABO'tiin jalqabarraa akkuma kaase haa labsamu malee hawaasni Oromoo bal'aa waan kanatti amanee jira. Hawaasni Oromoo bal'aan waan kana jaalatee faana deemaati kan jiru jechuudha. Yoo laallee jirra godinoota adda addaa keessatti wantoota tokko tokko hojjetaa akka jiranidha yeroo ammaa kan odeeffannoon jiru. Keessumaayyuu haala mijeessuu wajjin wal qabatee dargaggeeyyiin haala akkaataa mootummaan ce'umsaa biyyaalessaa Oromiyaatti dhaabbatu irratti haala mijeessuu wajjin wal qabateeti. Garuu qaamni gufuu uummatatti ta'e ammas aangoorra jiru akka uummanni Oromoodhaa eenyummaa isaa yookiin maalummaa isaa sanii kama duraa san kallattiin gadi bahee hin calanqisiifne qaamni aangoorra jiru ammas uummata Oromoo irratti dhiibbaa godhaa jira. Kan afuu dhaabbataa jira jechuudha. Kanaan biraa qolachuudhaaf uummanni Oromoodhaa bakkuma jiru jechuudha. Kaabaa kibbaa baha hamma dhiyaatitti tokkummaa isaatiin mootummaa ce'umsaa hundeeffachuun isaaf barbaachisaadha. Kun hiree Oromoodhaa, Oromummaadhaa, maalummaa Oromoodhaa biyya kana keessaa qaama balleessuu barbaaduuf afuu dhaabbatanii waan tokko buusu yookiin waan gahee isaanii tokko taphachuu akka ta'etan kan fudhadhu jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa yeroo ammaa kana mootummaa ce'umsaa kun barbaachisummaa isaa irratti waan dammaqee hojjetaa jiru kan fakkaatu waan nama gammachiisudha. Kanaafuu mootummaan ce'umsaa Oromiyaadhaa mootummaan ce'umsaa biyyaalessaa Oromoodhaa kan barbaachiseef inni jalqaba Oromiyaa keessatti nagaaf tasgabbiin bu'uurarraa
jiru akka dhufu hayyootiin hidhamanii mana hidhaa keessaa akka gadi lakkifaman hayyootiin mana hidhaa keessa jiran sun gadi lakkifamuun isaanii ammoo adeemsa isaanis gahee isaanii taphatu baazooyaas keessatti isaan gaafa filannoon kun gaafa mootummaan cimsaa biyyaalessaa Oromiyaadhaa akka hundeeffamu ta'u abbootiin gadaas abbootiin amantaa adda addaa walitti dabalamuudhaan mootummaa cimsaa hundeessuu keessa gahee taphatu hayyootiin mana hidhaa jiran kunis gadi bahanii as keessatti gahee taphatu qaama strong ta'e tokko qaama dhaabbataa ta'e tokko kan hundaa'u jechuudha kanaaf barbaachisummaan isaa tokko Oromiyaa akkasitti Oromiyaa nagaaf tasgabbii qabdu uumuudha gama biraatiin ammoo dhaabbileen siyaasaa Oromiyaa keessa jiran paartileen siyaasaa Oromiyaa keessa jiran ABO fi KFO'n alatti kanneen Oromiyaa keessa jiran waan kana irratti gabbanii dubbachuu qaban kun tokko hiree Oromiyaadhaa murteessuu sila ta'eef kun maalummaa Oromoodhaa murteessuu sila ta'eef maqaa Oromootiin sila dhaabbataniif gadi bahanii yeroo kanatti uummata Oromootiif lallabuu qaban yoo kana hin taane barbaachisummaa isaanii baay'ee deemuun barbaachisu jechuudha. Kana boodas gaafa uummanni Oromoodhaa yeroo akkanaa kana keessa gad ba'anii gargaarree fuuldurattis bakki isaan fidan yookiin wanti isaan fidan wanta biraa waan hin jirreef min Ingiliis ta'u jechuudha. Gama biraatiin ammoo qaamoleen akka miidiyaaleedha. Baay'ee waan kana deeggaruu qaban. Miidiyaaleen Oromiyaa keessa jiran miidiyaaleen Oromoodhaa waan kana gadi bu'anii deeggaruu qaban. Abbootiin amantaadhaa bakka jiranitti godinoota irra jiran irratti aanaa irra jiran irratti deeggaruu qaban. Waan hawaasni bal'aa itti amane sila ta'eef hawaasa bal'aa kana deeggaruu qaban jechuudha. Hamma filannoon biyyaalessaa Oromiyaa itti fufsisee Itoophiyaa itti fufsuu danda'u. Dhaabbatu jechuudha. Baay'ee Oromiyaan akka gaanfa Afrikaatti saba bal'aadha. Akka Afrikaatti saba bal'aadha. Saba bal'aa kana biyya kana keessa cunqursitee jiraachuun waan hin dandeenyeef hamma filannoon biyyaalessaa hunda galeessa ta'e geggeeffamutti kan naannoo Tigraayis dabalatee naannoo makamiyyuu hundumaayyuu walqixa itti deemsisutti mootummaan biyyaalessaa Oromiyaadha mootummaa cimsaa biyyaalessaa Oromiyaadha barbaachisaa waan ta'eef kanarratti hawaasni hundinuu roolii ofii yookiin gahee ofii baachuu akka qaban. Ayyee galatoom yaada bal'aa kaastee abboomaa gamanumaan biyyattii Oromiyaa qofa osoo hin ta'in Itoophiyaa nagaa gochuudhaaf dirqama wantoolee hedduutu dalagamuu qaba. Fakkeenyaaf hayyoota biyyattii tana ijaaraa turan biyyattii tanaaf bu'aa bahii hedduu dabarsan mana hidhaa keessatti yeroo ammaa kana ugguramanii jiran isaan mana hidhaatii hiiksisuu qabanii dirqama marii waliigalaa kan hunda hirmaachise waliigalaa qindaa'uudhaan waliin ta'anii irratti wantoota garaagaraa haala biyyaa irratti mari'achuun barbaachisaadha. Kanumas dabalateetiin yeroo ammaa kan uummata biratti hooggansi ummata bulchuun ummata biratti fudhatama gahaa qabaachuu qaba. San bira darbeetiin filannoon illee yogguu ta'e filannoo haqa ta'e ummataaf akka gaggeeffamu ummanni amanee filannoo sanitti kan sagalee isaatiin mootummaa ofii filatu akkas godhamuu qaba. Kana dammoo mootuu hooggansi amma aangoorra jiru haalota yookaan adeemsota kanneen hin godha jechuun kun waan jechuuf nama dhibuudha. Fakkeenyaaf yommuu laallu haala filannoo yeroo ammaa kana gaggeessuuf deemu akkasumas warroolee mormitoo paartii ta'an mana hidhaatti ugguruudhaan akkasumas marii waliigalaa tokkos hin jiru haalli marii waliigalaa waliin ta'aa jiranis isaanumatu isaanii waliin kan marii taasisaa jiranii kanumaa walii dabalateetiin keessattuu akkuma ati yaada duratti kaastee haala hundeeffama mootummaa coomsaa kanarratti uummannis gahee guddaa qaba keessattuu isaaf waan ta'eef uummata qaamni dhufu kamiyyuu uummata bulcha waan ta'eef uummataaf barbaachisaadha. Kana malees dabalatee warroolee seera eegsisan keessattuu warroolee seera eegsisan yeroo ammaa kana uummataaf dhaabbatan jedhaman kanarrattis gahee guddaa taphachuu isaan barbaachisa. Karaa warroota aangootis osoo hin ta'in karaa seera qabeessaan biyyattiin tun karaa nagaaf tasgabbiidhaan hin deemti jedhamee seerri waan ishiin itti bultu waan jiruuf seera san kabachiisuudhaan biyyattii kana karaa balaa cimaarraa hambisuun filatamaadha. Kanumaan ilaalchiseetiin hayyoonni garaagaraa beektonni garaagaraa dhimma kanarrattis waan hedduu taphachuu qabanii keessattuu amma yeroo ammaa kana isaan tokko yaada burqisiisuudhaan uummata karaa tokkummaatti fiduudhaan akkasumas yaada garaagaraa uummata biraan ga'uudhaan haasaan yookaan yaada gumaachaa jiran isaan tokko hin jiranii isaan qofa osoo hin ta'in hundinuu biyyattii tanaaf nagaa fi akkasumas tasgabbii hawwee kamiinuu kanarratti hirmaateetiin akkuma jalqaba kaabse ibsa garaagaraa akka bahaa turetti ibsa kanniinidhaan uummata isin cinaa jirraa uummata jajjabeessuudhaan akkasumas qaama abbaa hirrummaa bichaa kiyya qofatu ta'a qaama jedhu akka kaisaa qofa hin taane itti mul'isuun dirqama ta'a. Mee kanumaan ilaalchisneetiin guyyaadhaa akkuma beekamu obbo Baqqalaa Garbaa irratti BBC'n gabaasa baaseetii jira. Gabaasa kanaa walii wal qabsiiseetiin yeroo ammaa kana obbo Baqqalaa Garbaa qofa osoo hin ta'in hayyoonni siyaasaa akkasumas keessattuu hayyoonni Oromoo yeroo mana hidhaa keessatti baay'ee dararamaa jiranii gariin isaanii dhukkubsataa yeroo kaanis dhibee koronaa vaayirasiidhaan hedduu isaanii rakkachaa yeroo ammaa kanas hedduu dararamaa jiranii isaan haa dararamanii malee kan isaan tokkodha wantoolee dhukkubnii fi akkasumas rakkoon tokko gadi ba'ee uummataaf ka dhiyaataa jiru. Mee keessattuu guyyaadhaa BBC'n waa'ee Baqqalaa Garbaa irratti yaada garaagaraa gabaasee jira. Keessattuu rakkoo hamaa keessa akka Baqqalaan Garbaa jirudha kan katabee jiru.
mee kanuma wal ilaalchisiiti Biniyaam mee haalli Baqqalaa Garbaa yeroo ammaa kana haati manaa isaaniillee akka rakkoo guddaarra jirudha kan BBCtti himte mee waa'ee hayyoota siyaasaa kun maal ilaallata adeemsi kun uummatas isaanis karan fidamee kanarratti yaada xinnoo agoonsaa kenna waliin fayyadamna gabaabsiti. Galatoomi Kaalid kana dura waa xiqqoo dhiifama wajjin wanta ka'uu qabu hubannoo uummata keessatti waa'ee mootummaa ce'umsaa kan xiqqoo ishee hubannoo uumuu qabna maaliif mootummaan ce'umsaa Oromiyaa keessatti hundaa'u kun mootummaa akka yookaan akka mootummaatti akka afaan Amaariffaa mangist jedhamu sana akka kanaatti miti kan inni uumamu kan inni fudhatu itti gaafatamummaa fudhatee uummata tajaajiluuf kaayyoon isaanii guddaan inni jalqabamu filannoon haqa qabeessiif dimokiraatawaa ta'e Oromiyaa keessatti akka hundaa'uuf kan inni hojjetu itti gaafatamummaa mootummaa fudhatu malee mootummaa akka kanaan duraatti gaggeessu miti jechuuf kana hubannoo uumuufi waa'een hayyoota keenya yeroo hedduu kaasnee kan inni jiru amma hayyuu keessa obbo Baqqalaa Garbaa keessattuu dhukkuba ijaatiin kan isaan rakkachaa jiran mana hidhaa keessatti akkasuma kanallee haati warraa isaanii wanti baay'ee kan isaan jechaa turan jalqabas dhukkubni kun kan isaan jalqabe achuma mana hidhaa keessa yeroo turan waggaa 7 dura mana hidhaa keessa yeroo turan kan isaan jalqabe ammallee yaalaallee haala nama quubsu yookaan haala gahaa ta'een argachaa akka isaan hin jirre obbo Baqqalaa Garbaa miti hayyoonni hedduun ammas mana hidhaa keessatti hidhamu qofaa osoo hin taane dararamaa jiru bakki isaan itti hidhaman bakka mana dukkana ifti gahaan qilleensi gahaan hin jirre waan ta'eef qaama isaanii irratti akkasuma ammuma isaan wanta kanaan dura argachaa turan abanitti qaamni isaanis waan dhabaa deemuuf qaama isaanii keessaas haguma sana kan inni hir'achaa deemu jechuudha. Kanaaf obbo Baqqalaa Garbaa irratti qofaa miti ammaaf isaantu waa'ee dhimma isaaniitu ka'e malee hayyoonni hedduun dhukkubaan ammayyuu mana hidhaa keessatti akka isaan dararamaa jiran odeeffannoon ni addeessa. Dhugaadha kanarratti akkuma beekamu hayyoonni siyaasaa hedduu akka rakkataa keessattuu dhimmi obbo Baqqalaa Garbaa dhimma ijaati baay'ee yaaddoo guddaa keessa akka maatiin isaa seenee odeeffannoon garaagaraa mul'isa. Mee abboomaa kanarratti yaada qabduu fi akkasumas yaada xumuraa ergaa waliin mee gabaabsitii nu kaase. Tole galatoomii jedhaati asirratti hayyoota Oromoodhaa kanneen mana hidhaa jiran yoo isaan dhukkuba uumamaati yookiin dhukkuba ijaafaa miidhaman rakkoon biraa kanneen duubaan jiru tokko ni jira. Fakkeenyaaf yeroo isaan qaama mana hidhaa keessa jiran yakka adda addaatiin maqaa balleessuuf itti deddeemanni jira. Fakkeenyaaf Jawaar Mohaammed faa kaastee hojjette amantaadhaan walitti buusuudhaaf isaan mana hidhaati gaafa baanillee akka isaan uummata kanan tajaajille shira xaxamaa jiran ni jira. Kanneen rakkoo keessa isaan jiran iyyuu rakkoo dhukkubaa keessa isaan jiran iyyuu isaan hanqatee qaamonni yakka adda addaa isaan keessatti yeroo ammaa kana olola adda addaa miidiyaa isaanii fayyadamanii isaan irratti namoota adda addaa ijaaranii isaan irratti arrabsiisuu yookiin maqaa isaanii balleessuu tattaafataa jiran baay'een akka jiru odeeffannoo argataa jira. Wanti akkanaa kun fakkeenyaaf amantaa Oromiyaa keessatti amantaan baay'eetu jira. Sabalammoonni baay'eetu jira. Amantaa qofa osoo hin taane kan hundumaayyuu tokko tuqaniiti qaama socho'aa ture. Qaamonni kunniin jechuudha. Kanaaf gochoota akkanaa kana qaamonni raawwataa jira waan jiraniif uummanni Oromoodhaa dursee waan kana hubachuu akka qabu kan kaasuu barbaannu. Hayyoonni kunniin maal akka turan obbo Baqqalaa Garbaa maal akka ture obbo Jawaar Mohaammed faati nama akkamii akka turan uummanni Oromoodhaa bareechee beeka waan ta'eef qaamoleen isaanan amantaa walitti buusuudhaaf ajandaa isaanii yookiin kaayyoo isaanii jedhanii haasaan waan jiraniif qaamonni kunniin wanta akkanaa kanarraa of qusachuu qabu. Hayyoonni Oromoodhaa mana hidhaa keessatti hadha dararamaa jiran gadi bahanii soofaa bareedaarra algaa bareedaarra buluu hayyoota danda'an turan. Garuu saba kanaaf jedhanii uummata kanaaf jedhaniiti isaan kanneen hadha ijoollee isaaniitti adda bahanii daa'ima qaban irraa adda bahanii biyya gaarii jiraachuu danda'an keessaa bahanii dhufanii uummata kanaan miidhamaa jiran. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa hayyoota kan aartistoota kan fakkeenyaaf gaazexeessitoota hedduutu mana hidhaa keessa jira. Barreessitoota hedduun mana hidhaa keessa jira. Doktoroota hedduutu mana hidhaa keessa jira. Mootummaan kun sabboonummaa Oromoo qofa osoo hin taane namoota hayyoota Oromoo ta'anii hayyoota qaroo saba kanaa ta'an waan balleessaa jiruuf uummanni Oromoodhaa ija lamaan rafuu osoo hin taane akkuma fakkeenyaaf yeroo qabsoo keessa Jawaar Mohaammed faatiin ija takkaan rafaa yeroo isaan jedhaa turan ni yaadan. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa ija lamaan rafuu osoo hin taane ija tokkoon rafee uummata isaa kan hayyoota isaa kan eeggachuu akka qabu jara sararree dubbachuun barbaanna galata. Ayyee galatoomaa yaada bal'aa kaastanii turtii taasisneef hedduu galatoomaa isiniin jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya mariin hanga ammaa Odaa DW kan hanga ammaa daawwattan turtanii waan daawwattaniif galata guddaa qabdu. Egaa qophiin keenya kana fakkaataa goolabnee jira. Horaanuu bulaa isiniin jenna.